Oduu baay'ee nama gaddisiisuun faarfataa Yoo'el Waalee kan jedhamu guyyaa gaafa dilbataa osoo tajaajila irraa galuu hiriyoota isaa waliin kutaa magaalaa Buraayyuu Gafarsaa Buraayyuu iddoo jedhamutti naannoo mana isaatti qaamota hin beekamneen rasaasaan rukutamee ajjeefameera. Egaan wanti kun wanta baay'ee nama gaddisiisuu fi wanta ta'uu hin qabne akkamittiin akka ta'es maaliif akka ta'es waan hin beekamnedha. Kun namoota baay'ee biratti mufii guddaa fi gadda guddaa uumeera. Faarfataan Yoo'el Waalee kanaan dura faarfannoota garaagaraa kan hojjetee fi nama naamusa kiristaanummaa gaarii qabuu fi akkasumas immoo haadha manaaf mucaa ji'a ja'aa kan qabudha. Kun wanta baay'ee nama gaddisiisu, wanta baay'ee namatti ulfaatu, dhaga'uudhaafis illee wanta gurra namaatti hin tolledha. Egaa mucaan kun tajaajilaadhaa galgala manatti osoo galuu balleessaa tokko malee rasaasaan rukutamee yommuu du'u akkasumas immoo hiriyoonni isaa rukutamanii ammaaf hospitaala Phaawulos kan ciisaa jiranidha. Maaliif akkas akka inni ta'e nuu galuu baatus wanti kun qaama seeraatiin garuu hordofamee maaliif akka rukutame maaliif akka ajjeefame namni mucaa kana ajjeeses qaama seeraatti dhiyaatee furmaanni tokko akka argamus ni gaafanna. Sababiinsaa namni tokko osoma karaarra adeemu osoma daandiirra adeemu abbaan barbaade akka barbaade nama ajjeesee akka barbaade nama gochuun kun maal akka inni ta'es namaaf hin galu. Baay'ee wanta nama gaddisiisuu fi wanta baay'ee garaa namaa gubudha. Sababiinsaa nama maatii qabu, nama balleessaa tokko hin qabne, ijoollee isaarraa, haadha manaa isaarraa, maatii isaarraa nama joorratee bulu, nama jireenya isaaf olii gadi fiigu calluma jedhanii karaa irratti hambisuun kun maal akka ta'es namaaf hin galu. Egaa kun gadda waldaa kiristaanaaf illee baay'ee gadda guddaadha. Hordoftoota keenya. Maqaa haadha manaa isaatiin akkaawuntiin baankii baname wanta jiruuf namoonni hamma dandeessan sooshaal miidiyaa garaagaraa irraa gadhiifamaa jira waan ta'eef maatii kanaa akka deeggarruun dhaamsa keenya. Obboleessi kun tajaajilaa ture. Gara gooftaa isaa adeeme waan ta'eef haadha manaa isaa fi mucaa isaa immoo namoonni hundumtuu adaraa akka deeggartan akka tumsitan dhaamsa keenyadha. Hanga dandeenyu bira dhaabbannee jaalala qabnu itti haa agarsiisnu. Namni kamiyyuu wanta gochuu danda'u tokko osoo godhee jennaa dhaamsi keenya dhaamsa gonfoo miidiyaatii. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.